ilmoon tun ilmoo makluuqa ganaa lafaa kaatee ganaa baratee ganaa waa meeqanaa ta'ee ganaa rabbiin kiyya bakka guddoon naagaa jee ani ilmoo ayaadhaa eeggadhu ilmoo ganaa Oromoof illeedhaaf waa meeqa taatu dhiiga Oromooti yaabboleeyyan kiyyatti naa dirmadhaadha ilmoo kichaa tana naa baasan. मैं kan ramal jenne zaman akhir kaise ra aman dufte nami daima kana kana marache chun siri ranje chun tanguno mama kana gura me kuta kabrami warna kuta kaza warna me ga idar le chun ga agar tani chun isnar kabe warda jo garte abraham gartan nadda woluman kabna mucha lalutin jira madu tamar rada jira yo mucha kana lerke inshallah chun ga kabe chun garamana ke timi desail mode dana heddu dakka chun rakate ilmo tedum heddu dakka chun rakanne ilmo tedana barbada irra yabo me da wadu duai no godi atille me duai no garada atille me warda duai no godi ya warda ilmo tedana te chun heddu dakka chun garan nyate heddu dakka garan nyate ya da wadu hay heddu dakka chun garan mutatabe ilmo tedana barbada irra ya da wadu hay sort bi ajaiba akara de dua manugora kara barbada irra sama garsu kamera re maruni Vana tura da waktu kami vana tura ya Rabb nulis jangan terjadi daima karena kena kota ya kali kamu kali itu terjadi ya kali terjadi entah terjadi daima karena kena kota ya baga apa dulu jangan agak jantan ya apa entar di bibir tu buan talan terjadi daima karena kena kota mereka waktu mereka kamu terka mereka itu kena kecun tua guru dekat tani mereka वही वो मैं तुम्हारी से आओ मैं तुम्हारी से तुम होगा करना बोला ही मोही मोना करता रहा करना करना देने पर बागा चल रहा ऐसा कितने नहीं ऐसा कितने नहीं उस और दा वाम फेंटे ते कम कितने नहीं हो जिरका में बर्बाद हो कम abadan Tawazakhay itu wardang wan feta itu wardang jechun rakong kabu jechun nama berte ilmu nak durabat jechun kumama khay temte kumama gortu kana kha jechun jasi durabat isi lalu tawazakhay jechun mega amal jechun jechun ese wadi namati ani nama jechun chuna wa sohin jemare wardan wan feta itu lalu afshir ojmo warbana dirkama ojigarra Insyaallah jun Rabbin hamal tu menjaga jun amal kono akan mama ku sikte syara raw te ya da wat sakanya itu takka na mari ba
usneetu makkana barbaadna. Daawwattoota du'aa godha akkanatti barbaadaa isaan mucaa jechuun wardaa kana akkanatti jechuun intaltee jechuun biiftuu jedhaniitu akkana qomaamaa nyaachisuu jirti. Qomaamaa jechuun guursisuu jirti. Mucaa maraachitee jirti. Daawwattoota keenya jechuun du'aa teessanii faana turan abeeraatanya eessa dhiifna boo ni barbaadna. Wardaan waan feete hattu malee wardaan waan feete hattu wardaan rakkoon qabura. Wardaa jechuun namni irra laaluu hin jiru. Wardaan namni jechuun mucaan akkatti raabatee jechuun qomaamaa keessa deemee jechuun qomaamaa lafa raafuru kana wardaa eenyurra laala daawwattoota keenya. Wardaa irratti aartillee jechuun dhiifamaa wardaa jechuun namni irra laaluu hin jiru. Daawwattoota keenya dubbii ajaa'ibaati bara. Dubbii ajaa'ibaa. Intaltu tun kana keessa akkana mukkeen kana jala ooftee jechuun mucaa kana waa nyaachuutti. Karaa kana walakkaa ooftee waa nyaachuutti. Akka dubbii ajaa'ibaati dubbimaan tuni. Daawwattoota keenya jechuun mucaa akkana barbaadaa jirra. Gaafa warda waan jechuun itti aaruuf hin qabdu. Warda jechuun waan feete isaattu warda tanyatu waan feete jii ani jechuun gaa jarma maaliif hin yaamina jechuun hojii qabnaa hojii hirmaannaa hojiin ammallee barbaadu jirra karaa aneeti. Mee arrabaa keessaa jechuun mucaan kun biiftuun jechuun rabbiin jibbe biiftuun kun akkana mucaa gooteeti akkana isaarraa of jechuun qomaamaa guututti kanarra jechuun barbaadaa jirra. Daawwattoota keenya jechuun du'aayii teessanii waan utulaan afeerraa teenya yaaba du'aayii nu godhame bari qiyaamaan dhufte qiyaamaa mucaa daa'ima kana akka isiin gootu gartaami mucaan maraatee qomaamaa walii guuraa deema. Dubbii ajaa'ibaati. Mee kanarraa maal jenname barbaadaa jirra Usmaan irra geenya. Akkanumaan hordofaa hordoftoota keenya irra jirra. Abadan. Qabama numan oolle qabamuu numan oolle abadan. Abadan ni qauma. Isaan maantami qabuu isaanii waan jiru taatanii maasa. Booyoo isin halkan edanaa kana gachiiftanii bultan. Walee hin jira. Qaba baanee jirra beekadha. Baanee jirra. Way galla waan qabdu. Ibbeen irraa qabne isaan situs. Abadan. Ayyooy boo. Nuu kana magaalaa keessa ka'e kana maal ture? Eenyuun nu duraa baa'oo? Akka warra waan jiru. Qabsoo jirraa bar. Daa'ima jechuun boo daa'ima kana bakka inni ga'u beektaa saboo. Nuti barammaan tana. Aboo kana nama guddaa daa'ima kana nurra kisee. Daa'imni waan inni ta'u hin beeknu isaa akkas keessa jiru isaa qumaamaa keessaa waa nyaatu oguu garee lafa Aboo Abiraayim akka feetaa gootu jechuun daa'ima. Abiraayim feetu matarra dhawdhu. Haa dhawattu. Feetu matarra dhawdhu Abiraayim. Daa'ima maaliif akkas gooti? Feetu matarra daa'ima kana harka baafnee jechuun yoo fedhan bakka fedhan adeeman goo Abiraayim miti. Woy. Haasaa isaanii qabu. Nuti mucaa kana qofa harka baafnee haa dhagachu. Khalaas. Haayoon ta'e tan. Abadan mucaa kana baafna qofa. Baafnaa mini baaf. Beete nu bira hin dabru mucaa kana jechuun baasuu nu bira hin dabru. Du'aayii teessanii nu bira dhaabbaa kun jechuun kabbana keessa dhaabbachuu kanatti jechuun isinis du'aayii teessanii nu bira dhaabbachuun dagatinaa isin jaada wanta keenya. Du'aayii godha. Du'aayii nu godha. Du'aayiitu baay'ee nu fayyadde. Onoogaa hordoftoota keenya balloon akkanatti balloon abbaan qabsoo nageeyaa akkanatti deema. Balloon kun nagee kana jaallata. Nama nagee hin qabne wajji taa'uu hin danda'u. Nama nagee hin qabne Ibrahim noku balloon xabiyaa isaa hordoftoota keenya akka malee namaa rakkata. Namaaf dhimmama. Namuma isuma akkana namaa rakkatu kanaa jecha rakkatu baay'ee dhammaas hordoftoota keenya. Balluma jiraachuu kana yoon bakka takkatti hogguunni nagee buuse mana dhufuufaa jira. Manatti maaluma waa'ee keenya si naqajee maaliif gaa haqa kana baasuu kanan gammanne abbaa haqaati inni ni beeytanii hordoftoota. Ani maaliif akkana faarsitan leewnaan jettan isa kana baay'ee naa tole nama akka kiyyaa rakkataa inni toleef hedduun beeka hedduun arge nama rakkataadhaa qabsaa jechuu kootinni akka kiyyaa kanaaf maaliif anuma mujrima kanaafi akka malee tole kan namni mujriman na beeku
qabsoo meeqa keessaa na fuudhe kanaafuu akkanumatti ilaan nu hordofaa hordoftoota keenya. makiinaa eeggadhu gaaballoo osoo qabsoodhaaf negee kana gaa osoo deemtuu fiitisi yaa umrii si haa dheereysu rabbii isaa haa dhadhaabu wooma nama waa godhaatu dhafama rabbii isaan haa godhu. hordoftoota keenya za'aan tullaa za'aa namni mana kophaa calji'ee mana galu jenneetiin maantana akkana qaa'ineetti yaa'u jirra laal. eegaa balloo dukkaana tana isaan achi meenu manni gaman haa bare bakki laallu gaman.